Dhaloota eegalee barsiiftan Quraanaa yaa markaza keenya yaa miftaaxul jannaa akka isaa eeydanii tiisitan amaanaa yaa Rabbii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa kan Minisootaa fi naannawa isii jirtan, akkasuma aalama kan hundarra jirtan, arraan tana sagantaa addaa takka isinii qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaa saniis inshaa Allah keessummoonni keenya yookaa'u imaamonni keenya takka takkaan sagantaa san wal duraa duubaan ka isinii ibsan taha. Saniif obboleeyyan, sagantaa tana warri agartan cuftinuu akka obboleeyyan keessan biraan nuu geessan asumaan isin gaafan. Sagantaa tana eegaluun dura barakaadhaaf obboleessi keenya Ustaaz Naasir Qur'aanaan kanuu jalqabu taha inshaa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. جزاك الله خيرا أستاذ ناصر. إن شاء الله gaa obboleeyyan Islaamaa, gartee waa sadii wanni nuti qabannee isiniif dhiyaannee jirru. Sanirraa baatiin Ramadaanaa fuula keenya dura jirti, akkasuma keessummaa jabduu ta gurra keessaniin dhageewuu feetan, akkasuma gurra keessaniin dhageessanii itti gammaddan, ija keessaniin laaltanii irraa gammaddan san harkaa isinii qabna. Akkasuma ta biraatillee sheekni nuuf dubbataa. Waa sadii jechuu: takka Ramadaana, lammaffaa keessummaa, sadaffaa waan keenya ka'amataati inshaa Allah. Gaa ka waan sadeen kana akka duratti irraa nu dubbatu sheeka keenya Sheekh Muniir Ahmed. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, guyyaa har'aa kana wanni wal geenneef haqiiqatan qophoo keessummaa guddoo, keessummaa guddoof qophooynu isinillee yaadachiifnee, ufillee yaadachiifnee, obboleeyyan keenya ka duniyaarra jiranillee yaadachiifna jechuuf. Keessummaa nu isaaniif qophoo isaanii isinii himuu jennu kana warri samaa'iilleen akka rasuulatti rabbiin rasuulatti karaa rasuulaatti nuu hime warri samiilleen hin qophaawa qophoo guddoo jira. Kanaaf duuba yaa obboleeyyan kiyyaa ji'a ramadaanaa keessummaa guddoo keessummaa guddoo san qeebaluuf isii akkamitti simanna jechuuf uf yaadachiisuuf wal isinillee yaadachiifne ufillee yaadachiisuuf wal geenne. Ka biraa yaa obboleeyyan kiyyaa mee bakkuma nu jirru kana laala. Mana Rabbii ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana keessatti lafa isatti jaalatamtuu godhe ka Rabbiin akka nuuraatti akka urjiin samaa'ii nuu ibsututti warra samaa'iitii ibsa jedhanii rasuulli nuu himan san har'a nulleen haga dandeenneen qophoo teenna ta samaa'ii saniif fakkeessuu hin dandeennu masgida keenna bareechifnee waan cufaan qophooynee keessummaa tana hin simanna jennee akkanatti isiniif dhiyeessine. Ka biraa duuba homa kanaan wal qabatu, homa kanaan wal fakkaatu, homa ji'a kanaan wal fakkaatu, homa dalagaa Rabbiin ji'a kana keessatti dalageen wal fakkaatu. Aayaa amma qara'amte kana keessatti shahru ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aanu jedha Rabbiin. Ji'a qur'aanni keessatti bu'e kana obboleessi keenna ka qur'aanaan beekame, ka qur'aanaan duniyaan tun cuftinuu gartanii isa hubatte, ka waan Rabbiin rasuulli nuu himan yarfa inna Allaha yarfa'u aqwaaman bihadha alkitaabi wa yada'u biha al-aakhariin jedhe san Rabbiin waan san mu'jizaa san mul'isee mucaa daa'ima Rabbiin gartanii isin qur'aana kanaan sagalee isaa ummanni islaamaa bakka jiru gurraan gurra ofii qeensa isa dhageeffatu san keessummaa guddoo kanaan wajjiin waan isaan wal simatuun waan isa fakkaatuuf saniif qophooynee keessummaa akkasiillee Rabbi nagayaan asiin nuu haa gayu sanilleen isin gammachiifna nulleen gammannee isinilleen gammadaa bakka jirtanitti isiniin jenna. Ka biraa ka itti aanu sheekatu nuu ibsa akka gaariitti nuu ibsani. Haqiiqatan masgidni Tawfiiq masgida hangafaati. Homa cufaanuu masgidoota jiru cufa ka biyya kana keessa jiru cufaayyuu fakkii taana masgida fakkii ta'u homa maraanuu nama keessa isaa jirutu nama keessa isaa beekutu waan afaaniin jennu kun hujiin akka inni jiru beeka. Masgida hangafaa masgida masaajida cufaayyuu waan fakkii tahu akeeku. Kanaaf duuba akkuma Rabbiin keessummaa ramadaanaatiin nu gammachiise keessummaa Rabbiin qur'aanaan ol fuudheen nu gammachiise guyyaa masgidni kun ayyaana waggaa qaba. Masgidni kun ayyaana waggaa ka muslimni itti gammadu ka muslimni itti hirmaatu jira. Ayyaana sanillee Rabbiin oofee oofee guyyaa gammachuu ramadaanaatii fi gammachuu keessummaa akkanaa kanaa walitti qindeessee Rabbiin nuu godhe sanillee gurra isin buufnaa. Akka gaariitti namni isinii ibsu sheeka keenya Sheek Bashiirii. Rabbiin achiin nu haa eegu. Rabbiin nama waan ramadaanni qabullee irraa milkaa'u nu haa godhu. Rabbiin obboleessa keenya san ka gurraan dhageennee fagootti irraa gammachuu jirre itti gammadaa turre itti hawwuu turre san Rabbiin masgida Tawfiiqiin nagayaan asiin nu haa gayu. Nama isaan wajjin ramadaan irraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا sheekha keenya. Akkasumatti aansuun nama gartee namni wal beeku walirraa yoo dubbate gaariidha. Obboleessi keenya sheekaliin nama isaa wajjin jaami'aa takka walillee arkuu baatan jaami'aan isaan irraa bahan takka saniif Sheekh Afiif kun eenyu keessummaan nu dhufuu deemtu kun? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam man lam yarham sagiiranaa wa yuwaqqir kabiiranaa falaysa minnaa jee. Kabajaa namni gartee xiqqaaf rahmata hin goone ka guddaa keenya hin kabajne guddaan umriidhaanii miti beekumsaani. Saniif namni kun nama akkamii, eessatti baratee, hangam takka namni isa jaalataa aalama kanarratti waan ji'u ustaazni keenya keessa nuu baha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dursa hordoftoota OIT, Oromiyaa Islamic Television, bakka jirtanitti baga jiraattanii arra geessan isiniin jenna. Itti aansuudhaan obboleeyyan keenya ka as waliin jirru imaama keenyarraa jalqabnee Sheek Bashiir Sheek Muniir, akkasuma Ustaaz Naasir, Ustaaz Absamad, akkasuma daarektara Masjiida Tawfiiq Sheek Ahmadiin cufa keessaniyyuu baga bakka kana geenne as geenne jechaa, wanni irraa dubbatuudhaaf deemnu akkuma obboleeyyan keenya irraa kaasanitti keessummaa gugurdoo, keessummaa guddoo lamaa, akkasuma sagantaa guddaa, sagantaa namni martuu beeytan, hawaasni biyya kana keessa jiruuf addunyaallee beeytan harkaa isiniif qabna. Dursa keessummaa qur'aanaatii fi keessummaa rabbiitti walitti dhufe. Keessummaan guddittiin Ramadaana. Ramadaana kana wanni keessatti godhamu dursa dhaabbata qaraatiidha, akkasuma kennaadha, akkasuma kadhaadha, wanni Ramadaana keessa jiru jechuudha. Kanaaf Ramadaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam akka jedhanitti, namni Ramadaana dhaabbate iimaanaan waxtisaaban jedhu, dhaabbannaan suni takkaa immaa taaliyan aw saami'an, takkaa nama qara'u qara'aa, takkaa ammootu ka qara'u dhageeffataa tahuu qabaa jedhan. Kanaaf namni barana Masjida Tawfiiq Rabbiin carraa godhee fi taraawiyaan nuun dhaabatuu hedu, ka addunyaanillee itti hawwitu, ka nu qofaa miti, addunyaan marti warri as keessa jiru cufti nu waliin dhufee nu waliin dhaabatee salaatuu hedu, Addoktoor Afiif Muhammad Attaaj, ilma keenna takkaahuu obboleessa keenna ka biyya keenna dhalatee naannoo Walloo warra Kamiiseettu as dhufuudha. Ustaazni kun takkaa doktorri, doktorummaan isaa medical doktora, xibbii xabiiba Rabbiin walitti qabeefi qur'aanaa fi akkaadaamiillee walitti qabeef jechuudha. Kanaaf namni kuni nama Suudaanii irraa bahe, jaami'aa Ifriiqiyaa ta'an irraa bahe, keessaa bahee jaami'aa san keessaa kulliyaa xibbii irraa bahe. Kulliyaa xibbii irraa bahee geeffatee hawaasa Suudaanii biyya san keessa jiru tajaajilaa bahe salaachisuudhaan, masgiida adda addaa keessatti, Kharxuum keessatti, Masgiida Riyaad, akkasuma masgiiddawwan naannoo san keessa jiru keessatti taraawiya dhaabbatee salaata fajrii salaachisuudhaan hanga jaalalli isaa ummata san bira tartee addunyaa wal geettu gahe. Namni kuni wanni itti hubatamu, wanni hawaasni biraa ittiin beeku, nama biyya biraatiin beeka, garuu namni kuni nama keenna, nama Oromoo, nama Oromoo Muslimaati. Kanaaf nama kana akkamiin simannaa? Nama qur'aanaa, qur'aanaan deemu, kaadima qur'aanaa, ka qur'aanaa waliin sagaleen isaa addunyaa tana akka tokkotti itti hawwu, namni isa arguudhaaf takka isa waliin duuban salaatuudhaaf hawwu kana akkamiin simannaan as jirra? Namni kun guyyaa san simannaan isaa simannaa addaa tahuu qabdi. Bakka jiru Muslimni naannoo kana jirtan, naannoo Minisootaa jirtan, yaanee isa kana airpoortii irraa akka gartee pirezidantii osoo hin tahin, namni har'a warra gugurdaa warra tokko tokko simatuudhaaf waan qabu walitti baha. Wanni barbaannu qalbii qulqulluudhaan, fuula ifaadhaan, gammachuu quraana quraana simanna jennee walitti baanee guyyaa san, guyyaan 23 Febraarii dhufu kana, 23 Sundaydha. Sa'aatii itti dhufullee nu ibsanii. Kanaaf hawaasa Muslimaa xiqqaaf guddaan naannoo kana jirtu, masaajidni as jirtan, hawaasni masaajida jalallee hin jirre, akka jirtaniin quraana haa simannu, quraana waliin dhufnee haa simannu jechuu barbaada. Nama kana Rabbiin asiin nuuf haa gahu. Waan itti gammannu tokko, waan nu bira tareellee hawaasni biraallee ittiin gammadu. Seenaa isaa guutuu isinii dubbisuudhaaf yeroon hin jirtu. Gaafa inni as gahe isaan kallattiidhaan teennee waliin haasa'uudhaaf deemna. Hanga sanitti inshaallah nagaa keessa jiraadha. Rabbiin nagaaf nu haa fidu jedha. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah gaa ka itti aanee ammallee dhaamsuma kana, dhaamsa obboleessa keenya Doktor Afiif, Ustaaz Naasiriitu irra deebi'ee sa'a akkam airpoortii dhufa, ammallee simannaan isaa yoo namni hundilleen airpoortii bahuu dadhabe, namoonni kaanoo sa'a akkamitti masgiidatti arkamaa, dhufiinsa isaa kanaa hoo sirraa eegalee gammachuu akkamtu si dhagayamaa jira, hawaasa keessa hoo miira akkamtu jira ka ji'u, sababni nama hedduu wajjin waa wal qunnamtuuf jecha, waan kana daawwattootaaf sa'aa itti as dhufu, sa'aa gartee ammallee itti airpoortii dhufu, kan namni itti masgiida dhufee isa qeebaluu qabu. Ammallee hangam takka nu bira tura ka waan Ramadaana salaachisu irratti akka daawwattootaaf nu ibsitu insha Allah. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Duraan dursee galatni Rabbi subhaanahu wa ta'ala mana isaa keessatti waliin nu qabe, hojii isaatiif, quraana isaatiif. Dr. Afiif waggaa takka waggaa 2 duraan isaa sheeka mola Somaalee kana keessa live seenee waraabuu ture. Molli Kaarmeel kun quraana isaa banee dhaggeeffata. Waggaa takka moo lamaan isaa, waggaa 2 isaa, waggaa 2 dura. Gurbaan ani saahiba kiyya keessa jaalatu jira Somaaleeti. Gurbaa kana beektaa jeen, dhaggeeffachuu jira. Aboon beeku hubannatti tuleetumaan dhaggeeffadha naan jee. Bara isheenuu kun bara nama akkanaati keenya bara akkanaan jeen beektaa. Rifate gammadee. Inshaallah dhufee duubaan salaattaa waliin jenne gaafas live waraabu ture. Anamma dagadhee waan san kaleessa obboleessa kiyya bakka takka dheene. Sabuu inni kun gaaf tokko moola keessatti viidiyoo irraa sagalee isaa waraabdee naan jee beektaa. So wanni Rabbi kun subhaanahu wa ta'ala nama dhiba yeroo gargarii namoota nuti duubaanni salaanna jennee akka manaamatti eegaa turre. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleessa keenya addunyaan dinqisiifatteeti jaalatte obboleessa keenya. Rabbi ammallee beekumsa irratti beekumsa haa dabaluuf, imaana irratti imaana haa dabaluuf, qur'aana kanallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala qaraatii takkaa miti, qaraatii ta hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala Jibriiliin rasuula irratti alayhi salaatu wasalaam buufamte san hunda Rabbi qomatti haa qabuuf. Haqiiqatan kuni mucjizaa qur'aanaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama gartee biyya teenya fagoo san keessatti achitti dhalatee kunno addunyaan inni isaan hin beeku malee addunyaa guutuu isa beekaa jechuudha. Akkuma reefuu sheeni keenya hadiisa nurra qaraansan, إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وكذلك akkuma علماء إسلاما جان من خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Irra caalaan keessan nama qur'aana barate barsiisu alayhi salaatu wasalaam. Namni jireenyi isaa qur'aana wajji walii hidhaa qabu yoomiyyuu namni sun Rabbi sodaatee jennaan, ahkaamaa fi qur'aana Rabbiin itti nu ajaju sanitti dalagatee jennaan, bakka hundatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala kabajaa waliin isallee tisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون jaa Rabbiin. Obboleessa keenya san ija namaatirraa illee Rabbi si haa tiisu. Ija namaatirraa Rabbi si haa hambisu. Rabbi ija budaatirraa Rabbi si hambisu. Haasidaa hisdirraa Rabbi hambisu. Yani كل نعمة محسودة jira rasuusan. Qananiin hundi ni hasadamti. Waanyootu jira. Waanyoo tana Rabbi sirraa haa qabu. Khayrii immoo nama akka keetii itti hinaafan. Hinaafaa waanyoo sirraa Rabbi haa fuudhu jechuu osoo hin taane, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam waa sadii keessatti nama tokko ka itti hinaafan, tokko ka Rabbiin qur'aana barsiisee qur'aana saniin halkanii fi guyyaa itti dalagu. Jireenyi isaa qur'aana irratti hundaawe. Nama akkasii itti hinaafanii itti futunan. Rabbi irraa haa fuudhu jechuu osoo hin taane, yaa Rabbi isaafillee dabali, akka isaatillee nu godhi jaaniti jechuudha. Kanaaf obboleessi keenya dhufeensi isaa kuni nuti as taa'u daran ijoollee teenya taasi dhalatte, ijoollee teenya taasi guddatte, sadarkaa qur'aanaa kana gartee akka waan qur'aana qara'aniituma namni gartee khalaas eegas booda diin islaamaa dhumatu itti fakkaatu. Edaa qur'aana kana yoo barannee jabaannee qara'ane sadarkaa ol aantuu geenya jechuu. Wanni nama gammachiisu obboleessi keenya sadarkaa MD, medical doctor ta'uusaa. Kuni fakkeenya guddaadha. Lamaanuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf laafisuun sun qananii guddaa. Kanaaf hawaasni bakka gammaddan hiree tan akkasumatti imaama keenya hangafaa Sheek Bashiiriif Rabbiin gadaa isarratti hiree tana godhuun nuti illee nu gammachiisa jechuudha. Maaliif Rasuulli Rabbi alayhi salaatu maal jedhanii barre? وإن من الناس ناسا لمفاتيح الخير ومغاليق للشر وإن من الناس ناسا لمفاتيح الشر ومغاليق الخير يا رسول الله. Kanaafuu fatxii Makkaa Rabbi nu haa godhu jenna. Dhufiinsi obboleessa keenyaa kun fatxii Makkaa ka Oromoo fi sabaa sablammoota biraatillee walitti daran obbolummaa islaamaa nu jabeessu. Ka masgiidan keenya kana daran walitti nu jabeessu Rabbi nu godhee, akkasumatti obboleessa keenya Ahmad illee Rabbi haa galata isaa jannatul firdaus nu haa deebisu. Namni koree waliin, imaama waliin, hawaasni hundinuu osuma gartee waliin jirru keessattuu waan kana gartee halkanii fi guyyaa dadhabne osoo hin jenne haa nuu galatooman jenna. Guyyaan kun gaa alhadaas deemu jiru kana dubbii haasoo hundan fixu cinaa guyyaa February 23tti ta'a. Airportii sa'a 2tti, akkasuma 2 fi cinatti dhufa airportii. Achitti argamnee sa'a 2 fi cinatti, akkuma beektan hawaasni Minisootaa kun hayyoota simatuun, beektota simatuun, yeroo hedduu ummata siyaasaa simatuudhaan hedduu hawaasni keenya waa hedduu wanni jechuudha. Uummanni siyaasaatis nutumaaf quuqaman, nutumaaf rakkatan. Arra immoo nama hunda isaanii abbaa ta'uufii dhufe. Osoo umriidhaan xiqqaa ta'u nama abbaa siyaasaatiifis hundaafuu abbaa ta'utu nu dhufu jira. Maaliif isaan miti har'a kan nuti kabajaa jiru, beekaa. Qur'aana inni kabajee jaalate san kabajaa jirraa, beekaa. San keessatti Rabbi isa ol fuudhee, beekaa. Waliigalaami Rasuulli Rabbi alayhi nabiyyoota irraa wanni adda ta'een Qur'aana kenname. Leeylatul Qadrii wanni adda taateen halkan hundootirraa Qur'aanaatu keessatti buufame. Wanni gartee dachiin Makkaatii fi Madiina adda irra guddoo taateen Qur'aanaatu itti buufame. Namni ammaas Rasuulli irra caalaadha wanni jeen Qur'aanaani Rabbi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni baatiin Ramadaanaatun adda isa godhees, wanni adda isii godhees Qur'aanaatu keessa jalqabame. Ayyumaa shay'in yata'allaqu bilqur'aan yaa'anii darajaan isinii guddatti. Wannummaan Qur'aanaa walitti hidhaa qabdu. Kanaaf ulfina kana ulfina keessani. Arra Rabbiilleen isin laala. Namni isin simattan kun wallisaadhaan miti. Namni isin simattan kun businessaaf isinitti dhufaa hin jiru. Raahaa isin fuusisuuf, hafuura itti baafachuuf nama nu dhufaa jiru. Nutilleen isinilleen jechuudha. Kanaaf obboleessa keenya simatuun Islaama ijoollee biyya tana keessa dhalachaa jirtu isaan guddisuu. Barsiisota keenya ka biyya jiran, huffaazota keenya ka biyya jiran hamile itti horuu. Isaa nutilleen sadarkaa kana gahuu ni dandeenya jechuudha. Abdii itti goona, insha Allah. Taangaa itti deebina. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waliin nu haa deddeebisu. Yoo hireen jiraatte waa gari garii deebinee irra deebinee dubbanna, insha Allah. Jazakallahu khayran. Insha Allah gaa ka itti aanee nu dubbatu imaama keenya sheekha. Gartee gaafii waa lama as jira. Takka keessummaa guddoon, keessummaan osoo ta hawaasa guutuu taatu, ta hawaasa guutuu osoo taatu, akka abbatti isini keessummaan ta dhufu jirtu. Masgiid Toofiq akkuma beekamu amatarraa keessummaa adda addaati dhiyeessa masgiida kanatti. Arrammoo Rabbiin san hunda jijjiiree arra nama Quraanaati kaas dhufu jiru. Nama Quraanaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii osoo wahiin isarra buutu namoota birarraa Quraana dhaggeeffachuu fedha, barbaada. Akka Abdallah ibn Mas'ud faa, akka Abu Musa al-Ash'ari faa isaanirraa dhaggeeffachuu fedha. Arra nama akkanaa kanaatu nutti gad dhufu jira. Waa lama: takka keessummaa guddoo tana akka hawaasa walii galatti, akka abbatti isin keessummaa tana akkamis simannaadha? Talamadaa wanni guddoon talamadaa, masgiinni kun NGO isa gargaartu hin qabu, ammallee mangistii isa gargaartu hin qabu, kiisha hawaasa kanaati. Ammoo masgiida kana namoota haga takka ka gargaaru hawaasuma kana keessarraa 10% hin ge'u. Silaa irra 50% hawaasa kana gargaar, masgiida kana gargaartee, arra masgiidni kun waan adda addaa uummatee jira. Awqaafa adda addaa naannawa kana bitatee, waan silaa masgiidni kun gartee ifiin oofu. Kana hundaa'uu namoota waa xiqqoo takkarra jira. Ammoo namoonni 10% masgiida kana gargaartu jirtu qabeenyi isaanii duraan dhumne. Warri kannachuu dhiise sanilleen ittiin hin tujjaarre. Guyyaan guyyaa lamaati. Maarchi guyyaa lamaati. Afeerraa tanoo hawaasaan maal jettanii dhiyeessitan? Insha Allah lamaan kana walitti qabii nuu keessa bahe, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية يا رب العالمين. Obbolowwanii hordoftoonni Oromiyaa Islamic Television bakka jirtan marattu, dura eega salaamati cufaa nama sagaleen tun itti geettetiif ittiin gayinillee, keessummaa guddoo Ramadaanaa, baatii ulfaattuu warri salafaa yoo baatiin sun dhalatuuf ta Ramadaanaa baatiin jaha haftu jala booyan, Rabbitti jala warwaatan, Rabbitti "Yaa Rabbi, nuun ga'i baatii san" jedhanii. Kennaa hedduutu isii keessa jira. Akkasuma isii tana keessa ganiimaa boojuu hedduu keessa jira beekanii kadhatanii Rabbiin isin maraayyuu. Isinii gammachuu qabdan, isinii imaana qabdan, isinii fayyaa qabdan, isinii anjaa diinii dunyaa qabdanii, maatii keessan wajjiin, ollaa keessan wajjiin Rabbi isiniin haa gayu. Warra dhugaan gammachuun, gammachuu guddoo Ramadaana gayuun, arjummaan guddoon ta akka Ramadaana dhaqqabatuu hin jirtu. Ta akka Ramadaana dhaqqabatuu hin jirtu. Namni umrii isaa keessatti Ramadaanni dhugaan tokko tokkomaan nama isa du'e, isa tokko, nama tokko ka waggaa dabre du'e, Ramadaana kana namni soomee du'e, Rasuulli darajaan jara san lamaanii akka samiif dachiin adda fago'o. Namni Ramadaanuma tokko waggaa tokko nama duubatti hafee soome hagas adda fagoo jedhan. Keyrii haganaa itti himanii. Rabbiin nuun haa dhaqqabu, Rabbiin isiniin haa dhaqqabu, warwaata kiyyaa keessanillee kun haa tahuuti. Eegasii ammoo akkuma boloowwan kiyya gaggaariin na dura haasawanii, sheekan gaggaariin na dura haasawan kanatti, keessummaa qabna barana. Keessummaan tuni Masjidu Tawfiiqii keessummaa fiduun isaa ta duraati miti. Amata 15 dabre kana ulamaa'ii adda addaa, warra du'aata adda addaa, hayyoota adda addaa gama Minisoota hawaasa keennaaf markazni kun fidaa ture in beeytanii. Ammoo ardha waan gara garummaa godhetu jira. Maqaa taraawiiha nu salaachisuutiin nama biyya keessa qaari'ee Qur'aana ka sagalee bareedduun qara'u, ka namni marruu dhageeffatee quufuu hin dandeenne, markazni Tawfiiq ardha hawaasa keenna kana fidamuu qaba jedhanii, akka hangafatti namni taraawii nu salaachisu ka dhufe, ka Minisootaaf hangafa, ka North Americalleef hangafa yoo jenne hin saalfanne. Keessummaa akkasin nu dhufuuf deema. Keessummaa Qur'aana baatu, qurraa'ul Qur'aan wa hafadhatuhu taajun wa sharafun لهذه الأمة، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. قراء القرآن هم نبراس الخير ومشعل الضياء في الكون. كان الحبيب صلى الله عليه وسلم إذا بعث بعثا أمر عليهم من يحفظ القرآن. Obboloowwan, yaa Muslim, yaa Muslim, karaa hedduu Rabbiin sadarkaa sitti godhe. Muslima tahuun ardha qaari'een Qur'aana, ilmi Islaama, ilmi Oromoo ha maqaa addunyaa irratti hawaasa Muslimaa dhoofsise, maqaa Muslima guutuu addunyaa irratti maqaa isaa dubbachiise, ka hawaasa keenya ka Muslima Oromoo akka ammoo kopxaawaa tahee bifa kopxooftuu taateen maqaa hawaasa keenyaa mul'ise, baatan Qur'aana Rabbii taaja ka Rabbii warra Qur'aan haffaze taaja godhe, sadarkaa hawaasaa ka Rabbi godhe. Rabbi Qur'aana keessatti وإنه لذكر لك, Qur'aanni kun siif sadarkaa, si qofaami ummata kan kee maraaf sadarkaa jedheen. Nama Muslimatti qaraatii isaatiin Rabbi sadarkaa godhe, nama hawaasa Muslima Oromootti Rabbi sababaa isaatiin sadarkaa godhe, ka namni nun beekne nu barate, namni marruu keenna jedhe. Hin beeytanii, ollaan keenna kun keenna jedhee falamaa ture, Arabni keenna jedhee falamaa ture. Ammoo Rabbi nurraa baase, naasirraa baase, saba Muslim Oromoorraa baase, sadarkaa godhe. Kana sadarkaa guddaa akkanaa nama hawaasni keenya argateeni, boleessa keenya Dr. Afiif Muhammad Taaji gaafa ji'a kana 23 guyyaa Alhadaa as Masjidi Tawfiiqitti sa'aa 6rraa hanga sa'a 8tti obboleessa keenya, qaari'ee keenya affeeruuf asitti deemna. Hirmaadhaa, irratti hin hafinaa. Ilmaan teessan akkas Rabbi isinii haa godhuu jenna. Bahii laali, dhufii dhageeffadhu, fuula keessa laali, sagalee dhageeffadhu, Qur'aana san dhageeffadhu. Rahmataaf barakaan asii galta بإذن الله. Niyyaa kan kee Rabbi ilaala. Warri Qur'aana qara'u, warra Rabbiin hamilee Qur'aana haafiza isaan godhe, warri addunyaa tanaaf ifaa diin tahe isaan. Nabi Muhammad gizee duraa itti bu'u Qur'aana itti bu'e, hin beeytan. Qur'aanni ifaa addunyaa tahe. Qur'aani kennamarruu ifaa addunyaati, obboloowwan. Ifaa addunyaati. Rasuulli keenna yoo ummata waraana nama hogganu filee ergu maraayyuu nama Qur'aana qomaa qabu erga. Yoo mara guutuu dhabe, nama suuraa Baqaraa qomaa qabu erga Rasuul. Nama akkasii, warra akkana nu dhufa, obbolowwan. Nama akkana, warri Qur'aana, hafazatul Qur'aan, laa yuwaaliihim illaa mu'min walaa yucaadiihim illaa munaafiq. Warra Qur'aana barat, haafiza Qur'aana nu dhufu kana, warra Qur'aana Rabbi shallame kana namni jaalatu hin jiru mu'mina male. Mu'mina jaalatee itti dhufu, mu'mina dhageeffatuu fedha, mu'mina laaluu fedha. Namni biraa ka jibbu hin jiru yoo nama imaana hirdhuu taate malee, obbolowan. Tanaafuu nu dhufaa jennee guyyaa san isin gaafanna. Eegasii lammanni illeen wanni itti aanu hin beeytan. Masjida har'a isin gartan ka afaan isaa bareed, ka peentiin isaa bareed, ka alli kun community roomin isaa bareed, masjida bareedaa isin gartan kuni kiisha warra Rabbitti amaneetiin bareed. Isin warra as dura bareechitan, warra ijaartan, jaarma isaa warra tiksitan, warra waan masinni itti hajamuun dhaabbattan, imaana Rabbi isin haa bareechu. Ilmaan teessan qajeellumaan haa bareedan. Manni keessan imaanan haa guddatu. Akkasuma tilmaamatee Masjidu Tawfiiqii March 2, ji'uma March 2, torbaanuma 23tti qaari'een keenya dhufu ka'aanu. Gaafasi March 2tti gumaacha kaleessni hawaasni godhaa ture san, wanni hawaasni gumaachaan godhaafii ture, masjidni kun kadhaarraa haa bahu, if haa dandayu, projektii takka haa qabaatu, waan masjida kana waqfii tahee qaallabu, waan biila isaa dandayu masjidni kun haa godhatu jennee tilmaamnee amata sadeen kana waliin irra dalagu jirraa. In beeytan, dachii 1,100,000 bitanne qabna. Dachii sanii in agartan, waa irratti ijaaruuf deemna. Waa irratti ijaaruuf silaa ka'aan sinu 20% lafa kaayaa nuun jedhan. 20% lafa kaayaa nuun jedhan suni gara 1,300,000ti. 1,300,000ti. Gama 950,000 lafaa qabna. Ammoo wanni nurraa hafe wama gabaabdu haga 400,000 jala qabuuf jechuudha. Hagas yoo arganne 20% lafa keennee projektii asirratti aansuuf tilmaamannee jirra. Inshaa Allahu waan dandeettan xiqqoon jedhina, waan Rabbiin isinitti beeke March 2 gadi baha, mana Rabbii keessa kaayattanii. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Ka waan qabnes kottaa aamin jedha. Furaa walii qabna guraa. Waliin furra. Waliin furra halkan san. Waliin asitti furra. March 2, guyyaan guyyaa alhadaati, halkan lammataa ka Ramadaanaa jennee abdanna, asin waliin furra. Ka qabu qofa hin yaamne nu. Nama waan qabnellee, abbootallee, haawwotallee, harka qal'aa fi harka jabaa mara nama tokko hin dhiifnu. Koottaa waliin aamin jenna, waliin salaanna, waliin sagalee bareedduu qaari'ee kana dhageeffanne walii Rabbi kadhanna. Asin nu argama. Baarakallaahu fiikum, jazaakumullahu khayran, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran, sheekha. Kanatti aansee gaa daarektara Masjid Tawfiq ka obboleessa keenya kana Afiif wajjiin rakkatee asii waraqaa isaa jala deemee haga inni viizaa harkaan geeyatee tikeeta isaatillee harkaan geeyatutti nama jala deemee jira. Ni beeytan, Masjid Tawfiq yeroo adda addatti daarektera adda addaa qabaachuu ture. Doktor Abdirraa eegalee, Umar Waaqootiin, Aarifirraan, arraan Yaasiinirraa, arraan tana alhamdulillaahi Ustaaz Ahmad, nama masgida kana keessa guddatee masgida kana keessa barsiisuu ture, nama Qur'aanaa Rabbiin gizee duraatiif daarekteera isa godhee, nama Qur'aanaa masgida kana arraan tana isa fichisiise. Duuba obboleessa keenya, wanni kun gartee hangam takka irratti tattaafattee, keessummaa tana ammoo siitu waan kana qopheessee, qeebaltiinsaa too akkamitti qeebalamaa, akkam, airportii hoo akkamitti dheeyna kajuu, asittoo simannaa isaa akkamitti bareechina kajuu, Ustaaz Ahmed haa irraa nu dubbatu, inshaa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhugumatti, haqiiqatan, galatooma sheekonni keenya, ustaadonni keenya. Waan silaa dubbatan dubbatamte, wanni haftee hin jirtu. Garuutu wahuma takka takka, insha Allah, waan hawaasni keenya kun dhagahuu qabuun anis waan narraa haftee gurrarra buusuu barbaade. Alhamdulillah, obboleessa keenya qaarii Afiif Muhammad Haaj Amata kanaa miti, amata dabree silaa afeerran teenya ta nuti barbaannee isa afeerra jenne, guyyaa Rabbiin je'e malee guyyaa ilmi namaa je'e hin taatu. Garuu amata dabree innillee yeroo Ramadaanaa sanirratti walitti dhiyaatee mushurraa ture. Dhufuu hin dandeenye, amata dabreerra dabarree fi Rabbiin alhamdulillaahi amata kana haa nuu laaffisee, processaan interviewdhaan nama akkuma na Rabbii nama Qur'aanaa godhe, nama ammas afaan qabu, nama haasawuu danda'u, haasawa isaa sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isallee laaffisee akka viizaa harkatu godhee, har'aa alhamdulillaahi as Ramadaana kana nu wajji as jira jechuudha. Guyyaan inni dhufu yoo Rabbi jee Sundaydha. Sheekonni keenyas jedhanii jedhanii sa'a 2tti bu'a, 2 fi cinatti, sa'a 2 fi cinatti MSP airportii tana waliin dhayn'ee, waliin qeeballee, value darajaa namni Qur'aanaa qabu guyyaa san arkisiisuu keenya guyyaa sani. Akkuma reefi Sheekh Naasir jedhe, hawaasni keenya yeroo hedduu warra architectiin, artistii fi takkaa immoo warra poolitikaa kana qeebaluun hedduu beekama. Garaagarummaa guyyaa san wallaalla, guyyaa Sunday sa'a 2tti akka achi jiraatan insha Allah. Namni guyyaa san sa'a 2tti illee achi dhufuu hin dandeenye, sa'a 6tti asumatti masgiida keessatti diinaar illee jira, asumatti insha Allah isallee dhageeffannee, isallee welcome jenneeni, baga nagaan dhufte jenneeni, guyyaan achi wal arginu, warri airportii dhufuu hin dandeenye sa'a 6tti akka masgiidatti dhuftan insha Allah, magriiba asii walii salaanne, isallee qeeballee, welcome to Minnesota waliin akka jennuun isin gaafadha. Ta biraa immoo akkuma osoo doktora keenya, qaarii keenya Ustaad Afiif isa bichaa osoo welcome godhuu hin ta'ini, masgiinnis halaara takkaahuu milkii biraatiin isin eegu jira mata kana. Hunoo gumaacha keessan kaamata dabree masgiidaaf gumaacha kennitan, hunoo carpeta masgiida keessa qofa osoo hin ta'in, musallaa keessa qofa osoo hin ta'in, hanga community roomii, hanga masgiida guutuu qalama jijjiiruudhaan waa hedduu takka jijjiiramaan haala biraatiin qophaa'ee masgiidni isin eegu jira. Kanas insha Allah akkanatti haala kanaan dhuftaniitiin akka arkitan ifaajee teessan, Rabbiin insha Allah akhiratti warra ajriitti harkatu Rabbi isin haa godhu, sadaqatul jaariyaa keessan isin haa ta'u. Itti aansu immoo wanni tuquun barbaade, isheenis reefu jedhanii, gumaacha masgiidaa March 2. Guyyaa March 2 anis isinis namni asirra jiru kun boru addunyaa tanarraa numa deema. Ijoollee shabaabatu bakka kana dhaala jenna. Ijoolleen shabaabni bakka kana dhaaluu deeman kuni ijoollee asitti dhalatte, ijoollee asitti guddatte. Ijoolleen asitti dhalattee asitti guddatuun akhlaaqa fi amalli isaanii keessarra biyya kana keessatti donation gizee jedhan $50, $100 member yoo taatu hanganuma hisaabuma kana keessa malee, 2000 fi 2000 fi 3000, 5 hanga 10 namni namaa kennu Rabbi isaan keessallee haa baasuu hin jiru. Garuu nuti bakki tun operationni bakka kanaan deemu billii qaba masginni. Masginni yeroo cufaa'u operationarra takkaahuu waan as keessa geggeessu waa hedduu jira. Namni yeroo takka takka masginni keessa bitamee, masginni bi'annoon qabu mortgage irra hin jiru maali jeetii yaada adda addaa qaba. Masginni waan hedduu as keessaa baasa. Gabaabdumatti osoo waan takka takkaa'u tuttuqee, waan akka insuranceii tuqee, 3000 fo'eessii baasaa, asii mabraatiin ni beektanii baatitti Xcel Energy jira, CenterPoint jira, bishaanii jira, trasha jira, garbage fuudhanii jira. Kun amma yoo calculation goonee ilaalle, operationatti dhuftaniitiin office yoo barbaaddan hanga 20,000 wayiiti kun. So kana bakka kana operationni ji'aan bakki kun operationa kanaan haala kanaan deemuudhaaf waan takka waan income resource irraa argatu fiduu qaba masginni kun. Osoo ijoollee takkaahoo generation as deemu irratti ba'aa kan taane, bakka tana bakka dachii qabnu masgiida dura arkitanii jirtanii, shayni reefu jee jira, squareii 26,000 bakka tana irratti yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffise asirratti projectii eegallee, projectiin sun immoo income create godhe, bakka kana akka operate nu godhu, akka bakka kana adeemsisu waan godhamu guyyaa san godhamu deema. Akkuma isheen reef jee, maallaqallee hanga silaa 20% lafa kaanuun jedhan sanirraa waan 400,000tti dhiyaatu wanni suni. So inshallah projectii kana eegaluuf guyyaa sana achumarratti hirmaattanii, san qofa osoo hin ta'in masgiidni kuni operation isallee wanni amata deemu waan guddaadha. Inshallah ngaa asumarratti karaa kiyyatti gabaabsee, galatoomaa, ulfaadha, baarakallahu fiikum isin jaa. Ustaada keenya Ustaad Ahmed, inshallah gaa obboleeyyan, keessummaa lama, keessummaa Ramadaanaa taqabbaluu, akkasuma doktora keenya Doktor Afiif qaarii keenya qeebaluu, ta sadaffaa. guyyaa March 2 sani. Masgiid Toofiq akkuma beekamtan, akkuma beeytan, namuutu amatatti gize takka ka inni hawaasa kana gaafatu ni beeytan. Masgiida hedduu baatirraa fundraisingii jira, ni beeytan. Jum'atarraa masgiida adda addaa Minisootaa keessatti deddeemtanii yoo laaltan, ammoo hawaasni keenya kun masgiida ka gargaarsa godhuuf amatarraa hogu takka, hogu takkittiin san namni as jirtan hundinuu dhuftanii akka qooda keeysan baatan. Waan kanaaf ustaazni keenya waan Doktor Afiif irraa dubbatee jira, waa'ee fundraisingii Marchii kana gabaabsee akka hawaasaaf nu dubbatu, inshallah. Jidduurreef waa'ee fundraisingii kana hin dubbanne, ni dagadhe. Ustaad Ahmad fi Sheekh Bashirleen jabeessanii dubbatanii jiru waan sana. Wanni gumaacha amataa kan nuti amma godhaa jirru kuni bakka lamatti ilaaluu qabdan. Tokko, masjidni kuni ji'atti yoo akkam xiqqaate 15,000 dhalaa 20,000ti waciin isaa jechuudha. Bishaan irraa eegalee, ifarraa, jimaa jira, waa hedduu jira. Masjidni akkana bareedu kun xaragamuu qaba, hedduu jira. Garuu immoo talammadaa immoo gumaachi godhamu kuni gumaacha arraa osoo hin taane, nuti arraafi miti yaadaa jirru. Alhamdulillah, arraaf ni qabna. Booruuf yaadu jirra. Ilmaan keenya, akaakiyyoo, abaabiyyoo, yoo Rabbiin achiin alhamdulillah nu fedhee nuun gahe, masgida kana isaan akka arraan tana Sheekh Bashir dhaabbatanii, akka anaan dhaabbadhee, akka sheekootiin dhaabbattee maallaqa kannaa waliin jennu osoo hin taanetti, masgiidni iddoo mataa isaa tagartee galii irraa sassaabu, galii irraa argatu, bakka kireessee haa taatu, bakka san gartee hojii adda addaatti argamsiisee haa taatu, waan akkasii dachii asitti 1,060,000 bitee qaba. Waan san wanni jabeessee dubbachuu barbaaduuf jira. Masgiidni waa takka irra hin jiru, liqii hin qabu, mortgagea hin qabdanii, maal amata hundarraahu maaliif breaka nuu kennine warri jettaniif, breaka ha amataatii miti, ha umrii keessanii breaka isinii kennuudhaaf irra dalagu jira nuti. Arraafii miti ka yaadu jiru jechuudha. Yoo Rabbiin rahmata nu godhee, ilmaan ilmaan keenyatti Rabbiin bakka tana gartee nu jiraachisee jiraachise jechuudha. Ijoolleen teenyatuun laffaatii arra nuti laffa'aa jirru tana laffaatii malee laaftumatti amantuma tana asi baratu barsiisuu, waan gargaarsa guuruurraa walaba akka taatuuf irra dalagaa jirra. Waan amata zamana dheeraa akkuma gartee masgida Vancouver tokko gartan, masgidni ijaarame if cina appaartaamaa qaba. Sadaqaa uummata irraa hin guuru. Appaartaamaa sanirraa waan kireessu, hojii masgida keessa gaggeeffamtu galii achirraa argatee, waa takka namni dhufeetuma salaatee deema jechuudha. Namni abbichi waan san jaare hafuuraan qalbii takkaan jiraata. Kana barbaannaa jechuudha. This is our plan. Maaliif, leadera jechuun waan arraa qofa irra yaaduu miti. Waan booruu amata dhibbaan warra dura yaadu. Saniifuu kana akkasitti nu beeytanii qabeenya keessaan, alhamdulillah, Toofiq abbaan ifin galatoonfatu, laakiin obboleeyyan keenya galatoonfadhaan osoon ifin galatoonfanne. Maaliif jennaan, haga danda'utti Toofiq tajaajila awwaalcharraa, tajaajila cidhaa fi fuudhaa fi heerumaatiin, akkasumatti araaraatiin, akkasumatti madarsaatiin, akkasumatti darsii kitaabban adda addaa barsiisuudhaan, akkasumatti salaataatiin, jum'aatiin, namoota amantii asitti haaree qabatu, namoota amantii haaree barsiisuudhaan, dargaggeessa asitti hundeessee jalarraa Qur'aanaa fi hadiisa barsiisuudhaan, sagantaa adda addaa waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu laafise godhuudhaan, horiin isin sumuuniin isin baastan lafa irra buuti malee lafa bu'aan jirtu jechuudha. Kana wanni itti gammadu qabdan, haga Rabbi subhaanahu wa ta'ala lubbuudhaan as keessa waliin nu jiraachise, hayyoonni keenya kun, beektoonni keenya kun, Sheekh Bashir maallaqa isinirraa haa fuudhuu malee, eega isinirraa fuudhee bakka inninuu yoo barbaade hayyama sadii fi afuriin maallaqni sun baankiirraa bahu malee waluun argu maallaqa sanii. Kana beekaa. Yoo maallaqa isinirraa fuudhee nama baankii seene, hayyama nam sadii afurii, firmaa nam meeqaan malee maallaqni bahuu hin danda'u. Akkasitti beekaa. Hojii irratti jira. 70,000 amata Ramadaana keessa guurame kunno carpetitti jijjiiramee jira. Masgiinni amata 7 8 akkuma isaatirra arra masgida haareetti jijjiiramee jira. Kanaaf itti gammadaa, itti quufaa. Warra qabrii jirullee kasumuun asitti sadaqasisan, Rabbii galata isaanii jannatul firdawsiin haa deebisu. Koree teenya tana Rabbii ija budaatirraa nu haa tiisu. Namni walii ta'uun waliin jiraatuun hojii if duraatillee yaaduu nama laafisti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gufuu gufaata, haasidaa hisdii, waanyoo, dhukkuba, wal dhabuudhaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra waliif yaadu malee warra walitti yaadu Rabbi nun godhin. Warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala hojiidhaan Rabbi biratti hojii teessan Rabbi isinirraa jaalate warra jedhu naa godhu. Warra na argaa fi na dhagayaaf osoo hin taane dhugumaaf qabrii seennu san ifnana Rabbii subhaanahu wa ta'ala achitti bohortii barbaada, jaalala Rabbii barbaada warra hojjetu Rabbi nu haa godhu. Waan mucucaa fi dogoggora nurraa argame hunda Rabbi nu haa araaramu. Rabbi kanaa olillee nu haa bal'isu. Masgiida kanaa miti, masgiida hedduullee branchii warra dhaabee hogganuu danda'u Rabbi nu haa godhu. Obboleessa keenya Rabbiin karaa kana gizee deemu kastama san Rabbi haa laafisuuf. Gaafii nakiirii fi munkar san Rabbiin bighayri su'aalin wa bighayri hisaabin Ameerikaa nagayaan seeni Rabbi haa ja'uun. Nagayaan Rabbi xayyaara isaa san haa fidu. Qilleensa Rabbi nagaya haa godhuuf. Bakki inni irraa deemu san nagaya haa taatu. Haga inni karaa kana deemus eegas boodaas waan gufuu gufata dhibee itti haamte Rabbi irraa haa qabu. Ka nagayaan dhufee nagayaan wal nu garsiisee nagayaan waliin Ramadaana simannee waliaan waliin nagayaan Ramadaana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa keessatti Rabbi gabbaruu nu haa godhu. Hawaasni gaa hadaraa guyyaa kana gad bahaa. Guyyaan kun cidha keessani, guyyaan kun ulfina keessani, guyyaan kun maqaa keessani. Obboleessi keenya arra keenya qofaa miti, kana beekaa. Ka warra irraa dhalatee qofaa miti, ka ganda irraa dhalatee qofaa miti, ka gosa irraa dhalatee qofaa miti, ka addunyaa guutuuti. Addunyaa guutuu himachuu jira. Addunyaa guutuu keenya jechaani jira. Keenyummaa san gaa akka Islaamummatti gabbaatanii falmadhaa isiniin jenna. Akka ijoolleen teenyalleen itti laallattuuf hagas egaa. Wajazaakumullahu khayra jazaa. Rasuuli Rabbii mahayyii irratti alayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu, namni dhugaan Rabbii fi Rasuul dhugoomse alayhi salaatu wasalaam aakhiratti amane jeheen imaanatti amane keessummaa ofii sirritti haa kabaju jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam, haa sirritti simatu ulfinaa waliin, ulfina isiin qabdu waliin. Keessummaa Rabbiitu subhaanahu wa ta'ala kun keessummaa Rabbiiti, keessummaa keenya qofaa miti. Akkasi beeynee ulfinni kun ulfina keessani, mana keessani, maatii keessani, nagee keessani. Namni Qur'aana Rabbii guddise Rabbi isa guddisa. Guddina keessaniif kottaa guyyaa kana guddisaan isinin jaa. Wajazaakumullahu khairal jazaa. Wa sallillahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baarakallahu Ustaad Absamad. Jazakallahu khairan. Inshallah gaa obboleeyyan, sagantaa namuu akka mata qabattan, guyyaa 23 guyyaa Dr. Afiif itti qeeballu, guyyaan Ramadaana soomannee guyyaa lamadaa March 2tti guyyaa fundraisingii Masgiid Toofik taamataati. Dhumarratti namni sagantaa nuuf goolabu sheeka keenya Sheekh Muniirii, falyatafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة أني قولبا شيخ بشيرت قولبا واني قلبي تي كيسنا دفه simannaan guddoon gaafa keessummaa sadeenuu, keessummaa Ramadaanaa fi obboleessa keenya ka dhufu san, guyyaan simannu guyyaa Maarchii 2 sani. Obboleeyyan kiyya, gaafsa waa kennuuf as hin dhufnu, keessummaa guguddoo tana simachuuf as dhufna. Wayta keessummaa simachuuf as dhufne sani dhufnee warra Rabbiif baasii godhe, sadaqaan osoo yeroo cufaayyuu jajjaba taatu ta Ramadaanaatu waan addaa qabdi. Haasoyni isii waan asitti tahuu miti. Warri dhufee sadaqate san Rabbitti iyyannoo ol dabarsuuf teenna. Yaa Rabbi, ummata kanaa bakka buusi jechuuf teenna. Namni as dhuftanii aamiin jettan, aamiin jechuun, jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, iyyannoo Rabbitti ol erginu san irratti khatmaa godhuudha jedhan. Khatmaan sun yoo namni waa kenne 200 ta'e, yoo namni dhufee bakka tanatti nu dhageeffachuuf dhufe 200 ta'e, khatmaan 200tiif ka 400 tokkoo miti. Keessummaa keenya simachuuf, Ramadaana simachuuf, iyyannoo nuti Rabbitti ol iyyannu kana gaafa sanii san sanirratti gartanii isin obboleeyyan keenyaa ergannoo san irratti, iyyannoo san irratti khatmaa godhuuf, shaabbaa godhuuf akka nuu dhihaattan isiniin jenna. Inshallah gaa sagantaan teenya gama xumurarra geessee jirti. Ka nuuf xumuru sheekni keenya du'aa'iin akka nuuf fixuu xumuruu barbaanna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Du'aa'ima goona insha Allahu. Rabbiin baatii tanaan Rabbiin nu haa dhaqqabu. Yaa Rabbi, nuhii fayyaa qabu, nuhii nagaya qabu, nuhii imaanni keenna dabalame, yaa Rabbi, nuhii rakkoo takka yaanni tokko nuti hin jirre, baatii tana kamajaa isii wajjii warra dhaqqabu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, fayyaa nuu kenni. Yaa Rabbi, ilmaan teennaa fayyaa kenni. Yaa Rabbi kiyya, duuba inshaa Allahu namoonni dhibarra jiru gizee amma waggaa taate baatii muraasa taate dhibeen jiru masjida Tawfiiq kanaa hawwu marrinu masjida Islaamatti salaatu hawwu maraa Rabbi nu haa aafi. Yaa Rabbi, nu aafi. Yaa Rabbi, obboloowwan gaggaarii, dubartii gaggaarii masjida kana kaddamtu ta fayyaa nurraa dhabde ta nu beeknu. Ta hawaasni beekuu jira maraa Rabbi nuu haa aafiyu. Nama hajaa qabu maraa hajaa isaa Rabbi nuu haa guutu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Oromiyaa Islamic Television illeeni sagalee tana if qabdanii warri asii waraabdanii hawaasa nuu dhaqqabsiiftanii khayriin jarjartuun mana keessanitti, maatii keessanitti Rabbi isin haa dhaqqabsiisu. Numarruu jabaadhaa. Amaanan amaanaa guddoo, heessummichallee haa gammachiifnu. Baatii Ramadaanaa keessallee waan gaarii dalaynee Rabbii keenya haa gammachiifnu. Nuu hirmaadhaa. Maarchii 2tti, Maarchii 2tti asii wal garraa. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhaloota eegalee barsiiftan Quraanaa, yaa markaza keenya, yaa miftaaxul jannaa, akkasaa eeydanii tiisitan amaanaa. Yaa Rabbi milkeessi, خالق ol'aanaa. Dhaloota eegalee barsiiftan Quraanaa, yaa markaza.